هنا وقعت أشرس معركة في التاريخ. Nullee nabiyyii qabna, isinillee nabiyyii qabdan, nabiyyii keessanitti amanaa jechuun martuu bobahee lafaa ol ka'e. Abaa Bakri Siddiiq kallacha isaatti musiibaan addaa buute. Sahaabonni ciccimoon marti ni takka. Madiinaa Rasuula Rabbii xarafa daangaa isii ga'ee an Muhammadiin hin dubbisu, dhaqaatiin isatti haasa'aa jedheetiin warra isaa erge. Rasuulli Rabbii ulee xiqqoo takka akkaa qaban, wallaahi sanii miti, ulee xiqqoo tana sitti hin kennu jedhaa itti himaa Rasuula Rabbii. Gooticha gootichaa olii sayfun sallahu Allahu ala al-mushrikiina wal kaafiriina wal yahuud wal nasaara. Yoo natti amanuu dhabdanillee sanyii fi ganda keessan hambisuudhaaf har'a loluu qabdan jechuun ummata guutuu dhiiga gandummaatii fi dhiiga sanyummaa ummata keessatti bobeessee gootummaaf dhiirummaan chaarja'ee qalbii sahaabotaatti guute. Gadi cimsanii ciniinnatanii bobbisanii akka xiyyiititti itti fiigan. Waraana kanatti tokkocha kana darbina laa homaan ta'uu na darbaa natti balbala isin banaadha, yaa gootummaa, yaa dhiigummaa.